Ajab! Hin callisne yoo jenne, utuu ijaan kan arginutu, gurraan kana dhageenyu, garatti callisnee miidiyaa kanarraa afaan keenya qabannee teenyuu dhabna. Sinii galee, kuni intala Amaaratti gudeedamtee, uummanni miidiyaa kanarra jiru, famousiin ta'ee kan famousiin taane hundumtuu bahee sagalee ta'ee fi amma tokko sagaleen ishee dhaga'ameefii jira. Sinii galee, kun intala Oromooti. Umurii ishee waggaa 8tti gudeeduurra darbee morma ishee hudhee ajjeesee fannisee inni deemu wattaaddara biyyattii makkalaakayaadha kan inni jedhamaa jiru. Waan akkasii ijaan argurra, waan akkasii gurraan dhaga'urra, yoo du'anii ma obbaafatani maal rakkoo qaba? Dhugaa Waaqa dubbachuuf, famousiin asirra jirtu intala keessan kanaa fi sagalee ta'uun irra, edda lubbuun ishee bahe, edda lubbuun ishee bade yoo teessanii walii galtanii ma yoo sagalee taatanii fi maa inni rakkoonsa? Rakkoo qaba? Duuti Oromoo akka titiisaatti, duuti Oromoo akka amma saree ilaalamuu dadhabuusaatu anaan umurii koo guutuu na gubaa na hambisee jechuudha miidiyaa kana irratti. Dhugaa Waaqa dubbachuuf, callisuuf akka ittiin callisuun qabu. Utuun kana ilaalu, utuun kana gurraa naga'u, Rabbii fedhaa dhiisaa. Oromoo kana ajjeesuurraa lakkisaa, dhiisa. Waaqaa sodaadhaa. Yoo nama sodaachuu dadhabdan, yoo nama tuffii malee hin teessanii ta'e, ummatuma Oromoo kanarraa du'a kana dhaabaa, Rabbiidhaat. Mucaa kichuu, mucaa maatii ishee ilaaltee hin quufne, mucaa nyaattee hin quufne, mucaa ganaa ola deemtu, mucaa maatii ishee adda baastee hin beekne akkasittiin gudeedee innanni saqqalee ajjeesee deemu ilaaluurra, dhugaa Waaqayyo, lubbuudhaan baduu namaa wayya, dhugaa Rabbii dubbachuuf. Baay'eema tokko miidiyaan kun waanumti Oromoo irratti ta'u waanuma nama lubbuma waan nama of ajjeesisudha, dhugaa Waaqaa dubbachuudhaaf. Yes. Addaan galle sarana waliin arginu. Takkitti achan deemaa san deema si argachuu hin dandeenye. Siifuu tiyya adii tiyya. Takkittii tiyya, takkittii tiyya, addaan galle. Addaan galle, addaan galle. Addaan galle, uddee tiyya, uddee tiyya. Uddee tiyya. Addaan galle, achan deema barbaadee si dhabe intala. እንዲንከባከባት እንጂ እንዲጠብቃት ማናዘዘው ወንዱን ሴቷን እንዲያጠቃ? ሴት ናት አካል፣ ሴት ናት፣ ሴት ናት አጋር፣ ሴት ናት፣ ሴት ናት እንዲንከባከባት እንጂ Haqa simboo hin barbaannu. Simboodhaaf sagalee haa ta'u. ሴቷን እንዲያጠቃ። ሴት ናት አካል፣ ሴት ናት፣ ሴት ናት። Biyya akkasii jirra. Daa'ima maan beekne xobbee reef dhalattu. Biyya safuun beekne kan kichuun qalattu. Biyyatti dhalattee daa'imni hin guddanne. Biyyatti ajjeefamtee dhugaan ishee hin mul'anne. Utuu haasofteen quufiin kan reef harma guutu. Biyyatti dirqiidhaan gudeedamtee duutu. Biyyatti ajjeefamtee kichuun fannifamtu. Biyyatti haati ilmoo ishee malee hambifamtu. Biyya dhiiga dhugu hunduu cubbuu bare. Biyya lubbuun namaa taate lubbuu sare. Biyya akkasii jirra, biyya abbaa dhabe. Biyyatti saalfannee qorqalbiin nu cabe. Biyyatti hammeenyi ol ka'e akka tullu. Biyya bishaan ta'e dhiigni ilmaan qulqullu. Biyya akkasii jirra, kana biyyi keenya. Yaa ati faradi, namarraa abdiin qabnu abdii makee teenya. Dhiiga kichuu kanaa, dhiiga xobbee jige, atumti safari haa argu iji kee. Waan hin taane maaltu jira? Shira ormaan sakaalamne, amma geenyu otoo beeknu, amma geenyu gahuu dhabne. Har'a garuu qabsaa'ota, har'a garuu Oromoodhaaf, har'a garuu, har'a garuu barattoota, har'a garuu Oromoodhaaf, har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u, lafee isaaniitiin ijaaramne, dhiiga isaaniin wal suphine, tooftaa diinaa.